ചിനാച്ച ലഗചേ മലീകാംബാർ. സൂക്ക ഗൽമേ കേസത്തിറാം ഫതമേ വായൻസാ സേദ്ദോതോൻ ദുബ്ബതമീനീഫി അബ്ബാനിസ് കൻസാത്തവു ഇറാം ഫത്തേ ഗോതഗലാ നഗമ മലീകാംബാർ ലേൻചോറംതിച്ച മക്കാവാംസിസ് ഗർഭുമ്മാ ഒഫിറാഫോൻ കൊൽചേ ഗോൻഫോ ഗോതുമ്മാ കാവത്തെ കങ്കടമേസ്യാഡ ഓറമോ മീത്തതേ ദേ ഡാബ്ബിൻ കൊമ ബൽഏസ് ഗുഡ്ഡാമ്മ അർബാ കൻജെഡമു ഫാനാം ഫിന്നോറംതിച്ച കല്ലക്കാവത്തു ഗിഡ്ഡുഗലേ സബിയത്തിത്യാൻ ഉറിസാവ്വാലമൂത്തു ഇമമാഫീം ബറാച്ചി ഫഗോ കുടശന ഫുർത്തമോത്ത കേസ ഡലത്തേ കൻജെഡമു മലീകാംബാർ ഹന്മാ സാവോഡേ അമ്മച്ചീഫമേ സേരോറംതിച്ചാൻ ഒറമുമ്മാൻ ഡുഗോമേഫി ഇജാരമ ഡീഗാഫ് ലഫേ ഒറംതിച്ചാറാ കോഡാ അക്ക കബുറ ഗാംബാമാഫീം അക്ക ലക്കോഫ്സ ഒറോപ്പാ ബറ കുടശന ഫുർത്തമീ സദ്ദേത്തി ഗിഡുഗലേസ ഒറോമിയാത്തി ഡലത്തേ ബറ കുടജാ ഡിഗ്ഡമി സദ്ദേത്തി ലുബൂൻ ഡർബൂത്തു ഡുബ്ബതമാം ഷമ്പാൻ മകാഡലോ തസാത്തി ജഡമാം ഹോർസിസേ ബുൾത്തോ തഗിഡുഗലേസ് എത്യോപ്യാ ജിറാത്തനിറാ പറക്കുട ഷന ഫുർത്തമി സഡ്ഡേത് കേസ ഡലത്തേം ചാറാ കുട ജാഫാ കേസ് എത്യോപ്യാൻ വറാന വലീനി ചിമാ കേസ കൺതുർത്തേഫി ബബൽഇഫന്നാ ഇംപായറാഫി അമന്താൻ വൽക്കവത്തെ മുസ്ലിമോതാ ഡാലേഫി ക്രിസ്താനോത സൊലോമോണിക് ഡൈനാസ്തി ജഡമനിൻ ഗോലമഹമാ കേസ കൺതുർത്തേയോത്തോ ഡൂലി ലഫ ഡേബ്ഫന്നാ അംഗഫോത കുഷ് ഒറോമോൻ റാത്തി ഗർത്തു സൊലോമോണിക് ഡൈനാസ്തി ജഡേ ഒഫ്വാമൂഫി മുസ്ലിമോത അഡാൽ ഇറാൻ കക്കബേനിസ് ഉംനി ബിയ കേസ അക്കചച്ചബുതേ തുരേം കനറാ കൻകേസ് ജാറാ കുട ജാഫാ കന കേസ എത്യോപ്യാൻ ലഫ ഗർബോതാ ജഡമൂനിസ് വാമംതി തുരേം daldala garba masirni gurra chanadi ke dukaka ke neka tu dide barkam ham bahe bakake darri walta te dide chanam ni walshake man baraka ti ko de bi ko de waldanke yro lo leo e gartun kamu danga sarate nyu fu di fama ingonetti dadal ton ni garba mo karar gachun gartu mo e jala demun warra mo ame kesa gura ilmo na ma malak angur gura turani rum inni brana mo ജാറാ സന കേസ ബേലി വാൻ തുരേഫ് മാതീ ഇജോലേൻ സാനി സാമ്പ്രത്തേസേ കോൺകോൺ ഡൂറ ഡൽഡൽത്തോത്ത അറബാ യെറോ സന മാല്ലക് അജവാ കവനിത്തി ഗുർഗുറൂൻ ഇൽമോ നിസാനി ഉംനഷേൻ എർഗംതേ ഞാച്ചാ ലമാ ബുൾത്തു ജഡനി ഡബർസനി കേന്നൂൻ അക്ക തുരേസ് നീ ഡുബ്ബതമാം വന്തി ഫെഡെസ് തുരു ഗറു ഡുഗാർറഗാ മൃക്കനാ ഉടൊണ്ടൌ തൊക്ക് ജാറാ കുട ജാഫാ കേസ നമോ നേഡ്ഡൂൻ കറാബാ ഇത്യോപ്യ കനഗര ബിയ്യോത അറബാത്തി ഗുർഗുറമാ അക്ക തുറൻ സേനാൻ നി ഡുബ്ബതാം മാറേ കുന്നേൻ അക്ക ഗർബാത്തി ഗുർഗുറമാ തുറൻ കേസ ഒറമോന്നി ഗുർഗുർത്താടാൻ അർമാ സാനി റാബുതമാ തുറൻ ജാറാ കുട ജാഫാൻ ബോഡസ് കുമാല്ലക്കാവമൂം ഇസാൻ കേസാ കന്നേൻ അഡുഞ്ഞ അജബ് ജെച്ചിസീസൻ ബരേദിനറാ എഗലേ അമ്മദണ്ടേത്തി യാദൂഫി കുതന്നോ അക്കസ്മസ് ഗോതുമ്മാടാൻ അഡുഞ്ഞ റത്തി സേനാ ഇസാനി തറേ ജബ്ഡോതാത്തി ബറേഫത്തനിസ് ഹെഡ്ഡുഡാം ബിലില്ലേയോ കമ്മൈ ബുബാൻ ഗബാ ഇൽമോന്നമാ ബാസ്തേ വൽ ഗുർഗുർത്തു കേസോ സോ ഡാബത്തു അബ്ബാ ഫെഡെ കടത്തെ മിതി അജജേ ഫൂഡു കണ്ടോ ഹർമാൻ വോൺ പാക്ലർ ഇൽമമോതി ജർമൻ ജിൽബേ ഫച്ചിസു കണ്ടണ്ടേസെ ബരേഡു ബരേഡുത സിംബോ കബേത്തി നമാ ജഡമു കൊഫോസോ ഇൻതാനെ കറോ ജിറു ഇത്തി ബേക്തു ഉബത്തു ഫി ബേക്തു ജിരേഞ്ഞോ കൊക്കെ സത്തി നമ ഗാരി വലിൻതേൻ ജിറു ഗാരി അർഗെ ജെച്ചുൻ ഇൽമി മോതി ജർമൻ ഗാർമാഷേ മിർക്കനെ സേഫി അക്കത്തുരേസ് സേനാൻ നിടുപ്പതാം അസ്തെർഗന്നോ സേനാ ഉക്ബറു ഓറമോ കെ സത്തി നമതുക്കാ ജൽക്കവാ കായത്തെ ഉല്ലപ്പെ ഓറമോതാഫി സേനാ ഉക്ബറു ഓറമോ കേസ യോമും ബാത്തും ബിഷോ ജാർസ ഗർബുമ്മാൻ ഗുർഗുറംതേ ഗർബുമ്മാ മോത്തേ ആഫ്രിക്ക കിബ്ബാത്തി ബർസീഫ്തു ചിംതു തൗതു ഡുബ്ബതമാഫിം ഫെബന്യോക്കാൻ ഹെർപേ അബ്ബാ മഗാലിഫി ലീഡിയാ ഡിംബോ ഡുബർത്തോ തബ്ബറേഡോ ഓറമോ റാ ഡലതനി ഗബാ ഗർബുമ്മാ കേസത്തി ചരല്ലാം ബറേഡിന ഇസാനി ബിലിസൈസാം ബാസേ കേസ മുറാസയോതാൻ കന്നേ നക്ക ഓഷുവാ ഗാഫി അക്ക ഫെഡേ ഡാലേസ് ഗുമാത്തി നിസാൻ ഒക്ബറു ഓറമോഫ് ഗുമാച്ചൻ ഹെൻഡഗതമും അബ്ബാ ഒക്ബറു ഓറമോ ജഡമൂൻ കം ബേക്കമു അബ്ബാൻ ഗമ്മച്ചീസ് യോക്കാൻ ഒനേസ്മോസ് നസീബമ്മോ വറേൻ ഡണ്ടേത്തിൻ സമ്മു ഇസാനി ഗർബുമ്മാ ജലാ മിലിക്സേ ഡേബിയനി ഉമ്മത ഇസാനി ബർസീസുഫ് ചർറാ കാതുറൻ കേസ വറ ജൽക്കബാത്തിം ഒന്നേൻ ഓറമുമ്മാ കേസോ ഇസാനി തീഫിനിൻതു ഡീഗ ഓറമുമ്മാ ജവിന്നി കേസ ഡംഫുതു ഗർബുമ്മാ നഗാത്തി ജെച്ചിസീസാ തുരേം കൊർമ്പിയോഫിത്തി ബോക്കിസു ബിയോർമാത്തി നിമർഅതാ മക്മാക്സി ജെഡുക്കാൻ ഇസാനിൻ ഇലാല്ലന്നെ ഗോതൊന്നി ഓറമോ അഡ്ഡുഞ്ഞാ ഫാൻ കപ്സീസൻ കന്നേൻ ഡാംഗാ ബിയാൻ അലത്തി ബിയോർമാ ബിലിസ ബാസൻ ഗോതൊന്നക്ക അബ്ദീസാ അഗാക്കുമ ജിറൻ ഗർബുമ്മാൻ ഗുർഗുറമേമ്മോ വറ ബിതേഫ് മോതി തേ തജാജിലാ കൻതുറെ മലീക് അംബാർ ഗുലസേനാ കേസത്തി ബറാൻ ഇയാദതമാ ജിറാതാം മലീക് അംബാർ
bara 1548 itti dhalate waggaa 80ffaa isaatti bara 1628 itti boqote jedhama. Lola jaarraa 16ffaa keessa ture warra sultaanota Adaal yookaan ammoo Sumaalotaan kan butame Malik Sumaalota biratti Chaappuu jedhamu waamama. Jaarraa 16ffaa keessa babal'inni amantaa kiristaanaa fi amantaa islaamaa Itoophiyaa keessatti dorgommee jabaarra ture. Dorgommiin babal'ina amantaa kanaa gara qubsuma uummata amantii ofiin bulu gara uummata Oromootti kiristaanotaan kaabarraa sultaanota Adaaliin ammoo baharraa gara giddu galeessaatti amantii fuullee kaawwatanii impaayira isaanii babal'ifachuu yaalaa turaniim. Faallaa kanaan ammoo giddu galeessarraan kallattiiwwan lolliitti baname kanaan Oromoon inumaayyuu lafa duraan irraa dhiibame deebisatee fudhachuun gama bahaan amma handaara Itoophiyaa ammaatti gama kaabaan ammoo amma Goojjamitti daangaa isaa deebifachuun giddu galeessa kanatti gartuun kun lamaan akka hin seenne dhorkaa tureera. Lola yeroo kana ture sababa godhachuun bara 1550 keessa waggaatti ijoolleen 12,000 ol garbummaadhaan karaa daldala Zeeylaan Kaayirootii fi karaa Moqadishuu ammoo Indiyaatti gurguramaa akka turan barruun Main Slave Trade Road in Medieval Age jedhu ragaa baham. Kanneen keessaa Malik Anbaar karaa Moqadishuu umuriin isaa 12 yeroo hin caalletti daldaltoota garbaan gara Yemenitti akka geeffametu himama. Umuriin haa xiqqaatuyyu malee qaamaan guddaa fi bareedaa dhaabbiin isaa ijatti nama tolu waan ta'eef osoo hin turiin gabaa Yemenitti bittuu argachuun daldalaa Mir Qaasim Al-Baagdaadii jedhamuun bitame magaalaa reefu hundeeffamte Baagdaaditti geeffame. Baagdaad akka gabaa garboota Itoophiyaa biroo Chaappuu yookaan Shambaadhaan hedduu rakkoofin saaxilleem. Garuu waamama eenyummaa isaa ulee abbaan kunaaf mureen badus hin cabus jechuun kan inni obbolaa isaan waliin hibbeeffachaa ture Baagdaaditti akka badduu fi cabdu bareem. Kanaanis maqaan isaa Shambaa jedhamaa ture. Sumaalota biratti ammoo Chaappuu kan jedhamu Baagdaaditti Anbaaritti jijjiiramuuf dirqameem. Simboo fi jaalala Mir Qaasim Al-Baagdaadii irraatii kan argate Anbaar carraa barachuus badhaafameem. Qarummaan sammuu isaa barnootaan qubee lakkaa'uu qofa osoo hin taane qabeenya lakkaa'uun walitti qabu akka danda'us waan mirkaneesseef dinagdee irratti barnoota gahaa akka argatuuf barsiisa cimaan kaadhimameem. Barnoota isaa erga bakkaan gaate Anbaar waggaa 10 oliif qabeenya Qaasim irratti ajajaa ta'ee walitti qabaa fi tureera. Waggaa 10 booda bara 1571 Mir Qaasim Al-Baagdaadiin Anbaar nama jabaa ta'uusaa gaafa sirriitti hubatu gatii guddaa baasuu fi akka danda'u hubachuun lafa qarqara lixa Indiyaatti argamtu bakka dinagdeen Indiyaa guddaan itti gaggeeffamu dekkaan itti geessuun gurgureem. Yeroo kana Anbaar umurii 20 keessa waan tureef nama jabaa fi ga'eessa tureem. Yeroo kanatti dekkaan bakka mootonni hedduun aangoof lola walirratti banan dinagdeedhaanis lafatti wal caaluuf wal dorgoman biyya saboonni garagaraa keessa jiraatan lafa uummanni amantii garagaraa hordofu keessa jiraatu turteem. Kanaanis iddoon kun bakka tokkotti deekkaan jedhamtee awaamamtuyyuu malee bakka 5 adda cituun mootota xixiqqoodhaan bulaa turteem. Isaanis bulchiinsa Ahmed Naggar, bulchiinsa Bijaapur, bulchiinsa Golkoondaa, bulchiinsa Bahamaanii fi bulchiinsa Bidaar jedhaman of keessaa qabdiim. Deekkaan lafa hooggantoonnii fi abbootiin qabeenyaa musliimotaa keessa jiraatan Pershiyaanonni lakkoofsaan hedduu ta'an Indiyaanonnii fi daldaltoonni Awurooppaa kan keessatti argaman turteem. Deekkaan lafa bulchitoonni miti bulchaa ollaa isaanii ofiiyyuu amanuuf rakkatan waan turteef garboota gartuu kam keessaayyuu hin qabne nama lammii isaanii caalaa amanu tureem. Yeroo sodaachisaa fi rakkisaa akkasii keessatti hundee siyaasaa kan ta'e dinagdee isaanii nama sirnaan to'atuu fi walitti qabuuf argachuun hunda caalaa carroomu waan ta'eef Anbaar ogeessi dinagdee kun gaaffii tokko malee masaraa warra Ahmed Naggaaritti seeneem. Ta'us Ahmed Naggaar keessatti bulchaa kan ture Cheengiz dandeettii Anbaar caalaa dhaabbii Anbaar irraa ija buqqifachuu hin dandeenyeem. Kanaafis Anbaar loltuu cimaa ta'uu akka danda'u akeekuun warra sanyii Naashimooliin leenjii waraanaa akka fudhatu godheem. Leenjii kanarrattis dandeettii addaa agarsiisuu isaatiin yeroo 2ffaaf masaraa Ahmed Naggaaritti akka ol deebi'u ta'eem. Yeroo kana Cheengiz ciminaa fi bilchina sammuu Anbaar ilaaluun gorsituu fi eegduu godhatee masaraa isaa keessatti iddoo kenneefim. Yeroon kun sultaanota deekkaan keessa jiraniif yeroo qorumsi cimaan isaan qunname tureem. Kunis yeroo itti warri Mughal impaayira isaanii babal'ifachaa jiranii fi bulchiisonni deekkaan caccabaa jiranidha. Cheengiz nama jabaa kana hoogganaa waraanaa godhee muuduu waan barbaadeef loltoota Afrikaa irraa gurguramanii mootota Indiyaa tajaajilan Habshiis jedhamuun kan beekaman akka hoogganuufis muudama kenneefim.
Mudama hoggantumman waggaa sadii erga tajaajileen booda mootii warra Ahmed Naggar Cengiz ni boqoteem. Ammas irra deebi'uun waa'een Anbaar gaaffii keessa galeem. Kana boodas haati warraa Cengiz Anbaariif bilisummaa kennuun garbummaa jalaa baasteem. Isa booda Anbaar bulchiinsi Ahmed Naggar warra Mughal jalatti waan kufteef gara Bijaapuritti miliqeem. Achittis loltuu ta'uun warra Bijaapur tajaajilaa osoo jiru durbee Kariimaa jedhamtu fuudhuun maatii horateem. Yeroo kanas waraana Bijaapuritti dhufe qolachuun adda durummaan kan abdatamu Anbaar warra Bijaapur biratti jaallatamummaansaa guddaa dabaleem. Waggaa 20 boodas mootii warra Bijaapur lubbuun darbeem. Yeroo sanatti ilmi mootichaa umuriin xiqqaa waan tureef daangaa Bijaapur eeguu fi eegsisuun harka haadha warraa mootichaa Chaantii Biibii harka galeem. Chaantii Biibiin lolli daangaa irraa cimaa deemnaan lola kanaaf deebii kennuu kan danda'u Anbaar qofa ta'uu gaafa hubattu ilma ishii waliin mari'achuun aangoo mootummaa mucaashee fuutee Anbaariif kennuun maqaa kabajaa Maaliik jedhamu argateem. Ergasiis Maaliik Anbaar jedhamuun waamamu eegaleem. Kunis mootii Anbaar akka jechuutiim. Barri kun bara 1595 tureem. Yeroo itti Anbaar muudama aangoo Maaliikummaa yookaan gonfoo mootummaa fudhate dhasiim. Bulchiinsota deekkaaniif ammoo yeroo itti isaan impaayera Mughaliin qorumsa guddaa keessa galan tureem. Qoromtichi yeroo kanatti dandeettii isaa hunda fayyadamee bulchiinsota deekkaan warra Mughal jalaa baraaruun harka isaa irratti kufee tureem. Impaayerri Mughal yeroo sana qaxanaa dhiha Indiyaatti argaman hundaafuu sodaa guddaa uumee waan tureef Maaliik Anbaar humna jabeeffachuun akka isa irra jiru beekuun gara bulchiinsa Ahmed Naggaaritti deebi'uun impaayera Mughal haalaan babal'achaa jiru kana waliin yoo ta'an malee lolanii mo'achuun akka hin dandeenye amansiisuun waliin ta'anii karaa daangaa Ahmed Naggaariin humna impaayera Mughal loltuu Akbaariin hoogganamu barbadeessuun impaayera Mughal roomisiisaniim. Maaliik Anbaar gara bulchiinsa Ahmed Naggaar dhaqee deeggarsa gaafachuun isaa dhimmi mootii ta'uu isaa sultaanota Bijaapur biratti mormii guddaa waan kaaseef humnoota Bijaapur jiran irratti olaantummaa qabaachuuf tureem. Ta'us akkuma Ahmed Naggaar waliin ta'uun humna Mughal gara dhihaan jiru kuffisaniin warri Bijaapuris ta'e warri Ahmed Naggaar Maaliik Anbaar aangoo irra jiraachuu isaa hin feeneem. Yaada isaanii kana jijjiiruufis bara 1599 intala sultaana Ahmed Naggaar tokko fuudhuun hidda itti hidhachuu barbaadeem. Isa booda humni Mughal deebi'ee humna jabeeffatee dhufuun bulchiinsa Ahmed Naggaar hin jirree taasiseem. Maaliik Anbaar yeroo kanatti loluu caalaa baqachuu filateem. Kun ammoo tokko warra Bijaapur naasisuuf akkasumas warra Ahmed Naggaar aangoon isaanii akka dhabamsiisamu waan barbaadeef tureem. Taateen kun warri Bijaapur Chaantii Biibii haadha warraa sultaanaa Bijaapur turte situma laan bulchiinsa Ahmed Naggaar deekkaan keessaa baasuuf Mughalitti gurguratee jechuun eegdota isheen akka ajjeefamtu godheem. Kun immoo Maaliik Anbaar akka inni Bijaapuritti hin deebine taasiseem. Qoromticha onneen barbadaa aangoo mootii qabate otoo jiru sababa sanyummaa deekkaan dhabeef aangoo isaa seeraan fayyadamuu dhabuunsaa isa aarsus dhiisee bakka biraatti baduur biyya ormaa keessatti riphee loltuu ta'uu filateem. Impaayerri Mughal guutummaa bulchiinsota deekkaan keessa jiran balleessuu xiyyeeffate akka ka'eeru kan galeef mootiin iddaan Oromoo kun namoota deekkaan keessaa walitti qabee leenjisuun bara 1600tti loltoota 1700 horachuu danda'ee tureem. Humna jabaa qabaachuu isaa kan argan garboonni Afriikaa irraa gurguraman yookaan Habshis, Dekkaanonnii fi Peershiyaanonni hedduun warra Mughal jalaa bilisa ba'uuf Oromticha faana dhahaniim. Kanaanis sultaanonni bulchiinsa deekkaan biroon deeggarsa godhanii fi impaayera Mughal bulchiinsa Ahmed Naggaar keessaa ari'anii baasaniim. Yeroo kanatti Oromticha Afriikaatii ba'ee dhufe nu hin bulchuu yaanni jedhu akka isaan keessa jiru waan beekuuf Anbaar tooftaawwan garaagaraa fayyadamutti ka'eem. Lola cimaa irratti fuuldura kan oolchu dekkaanota ciccimoo jedhamanii fi iddoowwan to'annaa isaa jala oolche ammoo anatu bitaa osoo hin jedhiin bakka bu'aa warra Bijaapur irraa namoota salphaatti ajajuu danda'u yookaan puuppeet kan jedhamu muuduun keessa beekannoon bulchiinsa isaa ijaarrachuutti ka'eem. Akka fakkeenyaatti impaayera Mughal akkuma bulchiinsa Ahmed Naggaar keessaa baaseen Bijaapur irraa nama sanyii warra Nizaashimaa hiite Murtaazaa Niizaam nama jedhamu aangoo bakka bu'ummaa kennuufiin bulchiinsa Ahmed Naggaar akka to'atu muudeem. Yeroo kanatti Maaliik Anbaar loltoota of duuba hiriirsu baay'ifachuu hojii isaa jalqabaa godhateem.
bara 16 Akbar Motin Mukhalduun ilmi isaa Jahangir bakka bu'em. Motin aaraan kunis bara 1615 Empire Abbaa isaa dabalee babal'isuuf humna isaan dorgomu kan malii kan baariin durfamu barbadeessuuf loltoota isaa gara deekkaan bulchiinsa Ahmed Naggaaritti ergeem. Yeroo kana humni waraanaa malii kan baariin durfamu garuu maqaadhaaf mootii Murtaazaa jalatti waamamu Afrikaanota yookaan Abshiis 10,000 fi deekkaanota 40,000 ga'anii turaniim. Lukkuu naate aaduu ittiin qalamtu baaftii akkuma jedhamu lola warri Mughal eegalaniin loltoonni malii kan baar miti bulchiinsa isaanii dabarsanii kennu impaayera warra Mughal keessaa lafa bal'aa qabachuun yeroo kamiyyuu caalaa sodaatamummaan Malik Anbar dabaleem. Yeroo kanatti humni kamiyyuu bulchiinsota deekkaan keessaa kan isa jala dhaabbatu akka hin jirre gaafa hubatu Malik Anbar aangoo isaa deebifachuun gonfoo mataatti kaawwatee taa'uu barbaadeem. Kanaanis Murtaazaa Nizaam aangoorraa buusuun dirqama waan tureef haadha warraa Murtaazaa keessaa kan mucaa waggaa 5 qabdu fuudhuun Murtaazaa fi haadha warroota isaa dhabamsiiseem. Fufees Malik Anbar gaaffii tokko malee mucaa waggaa 5 sanyii warra Nizaash Maahii kan ta'e fuuldura qabachuun gara aangootti ol deebi'eem. Bara 1612 magaalaa guddoo Deekkaan Paaraandaa irraa gara daangaa Impaayera Mughalitti siiquun bakka Junnaar jedhamu kaaba Indiyaatti magaalaa haaraa Kaadkii jedhamtu hundeessuun walii galtee nageenyaa Impaayera Mughal waliin walii mallatteesseem. Magaalli kun hanga bara 1658 mootii Aurangaazeebiin Deekkaan weeraramte Aurangaabaaditti hanga jijjiiramtutti magaalaa guddoo teessuma mootota Deekkaan ta'uun tajaajilaa turteettiim. Bara bulchiinsa Malik Anbar keessatti sirni bu'uuraa leemisoomaa ummataaf galchuu yeroo kamiyyuu caalaa baay'inaan kan hojjetame yoo ta'u bishaan qulqulluu lammiileef dhiyeessuun cinaatti sirna amantaa islaamaa jajjabeessuun masgiidota dhowwaa tokko malee yeroo kamiyyuu caalaa akka ijaaraman gochuun ummata Indiyaa Deekkaan Ahmed Naggaar keessa jiraatan gammachiisuu danda'e tureem. Kuusaaleen bishaanii kunniin daangaa Impaayera Mughal tuquu hunda bakka 44 itti ijaaramanii turaniim. Kunis ummataaf bishaan kuusuu qofaaf yaadame osoo hin taane diinni isaa guddaan karaa Impaayera Mughal waan ta'eef gaafa dubbiin cimtee bishaan kuufame gadhiisuun diina isaa aree akka deemuuf yaadameetiim. Ergasiis bulchiinsi Ahmed Naggaar lola tokko malee waggaa 4 nagaan jiraateem. Bara 1616 waraanni Impaayera Mughal irra deebi'uun humna isaanii jabeeffatanii mootummaa Malik Anbar sochoosuu danda'anii turaniim. Lolli kun kan yeroo kaanii caalaa ulfaataa fi haala hin baramneen Malik Anbar irratti kan baname tureem. Innis lola qotaa zigzaag fayyadamuun gara daangaa Ahmed Naggaaritti seenuun meeshaalee waraanaa jajjaboo Malik Anbar diina isaa ittiin barbadeessuuf fayyadamu lafatti hambisuun loltoonni Malik Anbar hedduun akka fixeensaatti akka harcaaniif sababa ta'ee tureem. Dhumaatii loltoota Malik Anbar kanaan bishaan gara bulchiinsa Bijaapuritti yaa'u dhiiga jedhee akka dhandhametu dubbatamaam. Ta'us olaantummaa Malik Anbariin xumurameem. Dhamdhama kana kan argee bulchaan Bijaapur Sultaan Adil Shaahii dhumaatii bara olaantummaa Malik Anbartu ga'e jechuun walii galtee Malik Anbar waliin qabu ganuun warra Mughal waliin walii galee Malik Anbar irratti bara 1618 itti lola eegaleem. Malik Anbar lola naannawa daangaa isaa hundaan isarratti roobaa jiru halkanii fi guyyaa ofirraa qolachaa ture. Lolli boodanaa cimaa deemnaan masaraa isaa fulbaana 10 bara 1624 itti magaalaa gaara irratti argamtu magaalaa xiqqoo Bahat Vaadii jedhamtutti godaaneem. Bakki kun salphaatti sochii diinni isaa daangaa isaa irratti godhu kan agarsiisuu fi iddoo ol ka'aa hidhi bishaan haroo Kaalindii irratti argamu tureem. Halkanii fi guyyaa warra Mughal waliin lolarra kan jiru Malik Anbar warri Mughal fuuldura hidhaa haroo Kaalindiin meeshaalee waraanaa jajjaboo fi bineensotaaf beelladoota geejibaa 40 fi fardeen 1,000 lakkaa'aman hiriirsisanii daangaa isaatti godaanaa jiraachuu gaafa argu hidhi haroo Kaalindii akka gadhiifamu gochuun diinota isaa akka gondaa itti yaa'aa jiran laaqii keessatti hambiseem. Haa ta'uti tututtuqqaan warra Mughal irraa isatti dhufu ammallee irraa dhaabbachuu waan dideef bara 1626 Malik Anbar loltoota isaa hunda hiriirsuun warra Mughal adda waraanaa Bahat Vaadii irratti hin jirre isaan godheem. Kunis waraana inni olaantummaa guddaa jireenya isaa keessatti diina isaa irratti gonfate yoo ta'u warra Mughaliif garuu miidhaa qabeenyaa fi xiinsammuu jabaa ta'ee eelaa yoo uumu warra Deekkaaniif ammoo bilisummaa mudaan qabne ta'eefi tureem. Oromtichi ofiif bilisummaa gonfachuu bira darbee Indiyaanota Deekkaan keessa jiraatan hundayyuu bilisa baasuun bara 1628 waggaa 80ffaa isaatti addunyaa kanatti nagaa dhaammateem. Isa boodas ilmi isaa mootummaa isaatti darbee bulchuu eegalus akka abbaa isaatti lolee moo'achuu waan hin dandeenyeef bara 1636
warri mughal bulchinsa Ahmed Naggari fi kutale bulchinsa dekkana fanunda yuto anno sani jalagal fatan akkase nan dubbatut intalli safati ajedam tu kufati motma abashe mormun yero garagaratti mormi fi fincile kesa turtulle himmel kofnem milkim mirgangalu warra dekkan oromtichuma walim bokotem malik ambar namni garbumma dan bobada isa jala butame fudame biya indiatti moti taun bulcha ture kun nama jaba yero isa male dalate jedamun dubbata mafim malik ambar duam bokotulle lape indiano ta keset haras ijolle tobbe armawotu dam raji ojechuf raji tawo so intane kutanno fiti qefanna garatu barbada majecha sena oromticha raji ojete raji insa garo oromo tabratti jimma jimmite tim brader bame gababinan kanisini fdesine kanumam